Arsii tokko wayya. Wallahi Arsii naa wayya. Maaliif beektaa? Shamarran Arsii kun yoo dhugaan si jaalate dhuguma si jaalata. Yoo si jibbes dhuguma si jibba isaan. Isaan laal hanguma sin jaalanne badoodha malee eega takka si jaalatan akkuma obboleeyyan si beekan. Mee shamarran Arsii nani fudhattanii lubbuu takka takka dawaa mee. Mee ijoolleen Arsii takka takka dawaa na fudhattanii bilaa shamatti lubbuu. Mee takka takka naa dawaa. An Arsii tanatti hin gala, Arsii tanaan fedha wallahi. Arsiitti hin gala. Jimmaas asumaa osoo bicuu bicuu osuma jettu na dhiistee deemti. Jimman fedhu, Jimmaa fi Harargeen akka tokko. Wallahi Jimmaa fi Harargeen akka tokko. Arsiin qoftiin takka takka dha. Hin dhayinaa Jimmaa fi Harargeen isin. Ijoolleen Arsii kootta Arsii. Arsii biyya koo, Arsii biyya koo, yaa biyya. Ee akkas ilaal. Sumeeyyaa. Ijoolleen Arsii takka takka dha. Ijoolleen Arsii yaa habbu. Hin tagattaa ati uummata Amaaraa. Arsii Arsiin fedhanii. Alli walli. Eewwa. Kunoo laa ijoollee Arsii laa. Laa kunoo laa. Akkas ilaal. Taa'a uummanni Harargeedhaa isin. Arsii qabaan fedhee kunoo laal. Koottu Arsii Shaashamannee. Koottu Shaashamannee. Sirbi Kadirsan maal jedha? Boqonnee Adaamatti wal fudhanne galla Adaamatti. As kootu, as kootu, as kootu birri bishingaa wajjin. Yaa sirba sammee mana ajaa'iba yaa yaa sirba sannii fedha ijoolluma Arsiiti. Ammas sirba kan Shaashamannee shaashee shamarran shaashee. Shaashamannee shaashee shamarran shaashee. Naggui shaashee. Shamarran shaashee. Shamarran shaashee. Shaashamannee shaashee shamarran shaashee. Nagguli shaashee shamarran shaashee. Nagguli shaashee. Saboo roobadde ijoollee gumaan tana. Inni irraan baddeedha. Ijoollee Shaashamannee tana waan nama akka kaasaa beektee. Booda dhiirti Arsii walaa sirratti rukutte. Maa dhiirti Arsii bar qubna garii miti. Dhiirti Arsii dhalaan itti qubna garii miti. Dhiirti Arsii qaaliidha bar. Wuddii bar nama qaaliidha. Dhiirti Arsii bar Oromoo kutaa 11 keessa beekamtuudha bar. Dhugaa rabbi yoo jenne hogguu faarsan gurra hangan takka babaasaniitti gaa if dhaadan malee isaanis bakkuma san badan malee dhiirti Arsii Oromoo namummaa Oromoo waan nama mataa ol kaasee dhiira Arsiiti. Kana mataa ol qabachiisee. Maa dhiirti Arsii moo shunkurtaa bar dhiirti Arsii shunkurtaa maal isin jaagaa. Qimamoojjiidha bar qimamoojjii. Qimama dhiira kutaa 10ti qimama. Nyaanni tokko qimamatti godhan malee ni mi'aawa dhiirti Arsii akkasii. Shaashamannee shaashee shamarran shaashee naaf tulii shaashee. Amaarritti block si godhan mati. Block nu jala si godha dhugaa hin taane. Atii fi Amaarri keessan na jalan tattaa'inaa. An dhugaan baanaan dhugaa baanee dhiisee waan isin naquun qabdu. Ani waan hin arkeen hima. Ani waan hin arkeen hima. Ani waan hin arkeen hima. Wallahi waan hin arkeen hima. Ani waan hin arkeen himaa namni mataa namuru hin jiru. Uummanni jaalala beekaa, fiqirii beekaa, kabajaa beekaa. Wallahi dhiirti Arsii kabajaa beekti, muqtarama beekti, akkatti namatti haasawan beekti. Okay, akkatti nama wallahi yaani. Hore ismaa dhume badawni gama. Ismaa dhume badawni gama. Ulfina beekti. Dubartii akkatti horatan beekti. Akkatti kabajan beekti. Amma haati baatee takka baas gubbaa Harargee! Harargee! Giiftuma hannaniif jecha Harargee jechaa oolti. Dhugaa namaa dhoysite. Wallahi haati faatee amma giiftaruma Harargee waan isin qabdu giiftara waa kannuu takka geessi. Waan kannan eeri kannan namni isaan irra waa kannu hin jiru. Giiftiidhaa jetteetuma ijoollee haqa qabdu haqa dhorgite waa kannaa isinis arsiintu harka jabaattanii. Wallahi haqa keessan guddaa waan isin irraa social media kanarratti haqa keessan guddaa waan itti dhabu jirtan giiftii kan nuun beektan. Amma haati faatee Harargee giiftii kan naaf himi. Ani rabbiin qabrii tiyya kee Harargee naa godhu. Ani rabbiin qabrii tiyya laal laal wallahi laal. Kazzaaba tana annin beeka waan isin deemtuufiin isii beeka. Kazzaabtitti wallahi kazzaab akka jibti osoo heerum jennu Harargee heerumtu. Osoo kootu Harargee tana heerum jenne haati faatee wallahi heerumtu. Giiftuma isaan itti jedhan. Way sabboonaa Maamman Tokkomoo. Way sammaa sitti. Way maadhe way Harargee biyya tana Harargee Harargee. Wal beena. Dhiiratti. Ay Muniiraa tana bar wallahi Rabbiin ah yaa Muniiraa bar silaa lama godhee si uume ati gaafa sana. Shaaxiraa barati. Ah wallahi ni shaaxiraa. Kanumatti hin beekaa bar. Haa maal jettu aboo nuti. Aboo nuti Harargeen hin jaalnaa. Harargee jibbaan jenne. Harargeen baddu hin jenne. Harargeen ana fakkeenyaaf ana matalan. Harargee arrabsee bakkaan faarsuu hin qabu. Harargeen ana obboleeyyan kiyya abbaa kiyya kana dali. Dhaggeeffadhaa. Ani Harargee arrabsutti hin jiru. Waan beekuu qabdan dhaggeeffadhaa. Kaniin jechuun jiru namni kutaa ifii arrabsee kutaa namaa faarsuu jechuun yoo bu'aa wahii qabaateen alatti dhaggeeffadhaa. Tana arras nin jabarus nin jaa. Ani gosa tiyya ganda kiyya kutaa kiyya san hammaatuu toluus achi ishiin daladhee achi ishiin bahee qaamni kiyya gar tokkeen kun isaanii harki kiyya armaa oliin kan nama biraa ta'e armaa gadiin nama biraan ta'u. Ani anuma ani Harargeedha jechuudha. Kanaafuu Harargee arrabsuu hin danda'u. Hunda dura godhee Harargee tiyya amazagginaalla'u. Bagaan teessan tahee bagaan isinirraa dhaladhe I love you Harargee tiyya qimamoojii jeetiin jira. Ammoo Harargeetti aansee Arsii kutaa 11 keessa Arsii I love you mucucuqiin jee jechuudha. Maaliifin Harargee dura aanse beektanii? Harargeen Arsirra jabaatteetii miti, Arsirra gaarii taateetii miti. Waan kutaa kiyya tahaniif. Dhugaan dhugaa. Waan kutaa kiyya tahaniif waan irraa dhaladheefin I love you Harargee number one jeeni jechuudha. Si galtee ma? Kanaafuu hammaatus toluus ija yoo bubbeen dhufte haqa Rabbitti yoo ka deebinu taate kanuma ifii qabatanii jechuu kiyya barbaadeeti. Dhaggeeffadhaa. Bubbeen yoo dhufte kana dhufte qilleensi yoo dhufe ija ilmoo tiyyaan qabadhu tiyyumaan qabadha. Sammaachuu wayi yoo ammoo masla'aan keessa naa jiraatte hunda dura utaalee Arsii Jimmaan faarsaa jechuudha. Alal maslaa'a ni beektanii maslaa'a. Isin cala'u. Kun nama gabran galtuufi bar bilisa qaata galteefi wallahi gabran galtuuf bilisa qaata galteef dubbiin tiyya. Isin kanaafuu obboleeyyan kiyyaa ilmaan Oromoodhaa kan kutaa 11 hunda keessan isiniin jaaladha. Ammoo kaniin isin jaaladhu Harargee dura jaaladheetiin Harargee booda Arsii jaaladhee Arsii booda Walloo jaaladhee Walloo booda Jimma jaaladhee akkasuma tartiibatti kumanatti aantanii ol isin oofa malee xullum jee gandaan itti ladde dhiisee are ganda san ati siifiinoo ganda san uuy ganda san no alal maslaa haadi kilma alal maslaa laazim maslaa keessa jira. Sammaachuu way ati sammuu jedhu dhageessanii ma isin akkasi. Muniiraan akkasi beekti. I love you king. Wayyaa wallahi namni gariin kun bar ah namni gariin kun wallahi ah yaa ijoollee tana namni gariin akkanuma dhufee jaalalan onneeti jira seenaan dhugaa Rabbii jaalalan ah. Jaalaltii wallaadhaa hamtuu aannanarraa akkamiin shakatooyte haftee gurgurarraa. Ah walleenu yaa qabaati sisee si jala fifiigee jeejee if dhabee biddeena nama quubsu harkanii beekanii soora nama quubsu harkanii beekanii dhiifama naaf godhi sirraa oole ani. Akkas Kadir. Akkas Kadir seen. Akkasii. Ati qabaasaati ajaa'ibaa qabda. Hiriyoota kiyyaanis wal afaan na fidda. Jaalaluma teetu quufee har'a booda. Mee warra koomantii barreessu jirtan amma duuba haati haaxee maal taate jechuudha. Ati maaliif eenyu guyyaa tokko? Koomantii mee ah wal galatoomi wallahi namni kun tap tap naa godhu jira wallahi ah. Erokking I love you mucucucuk I love you lubbu wallahi nafsi qaalii I love you I love you I love you wallahi ah. Ibro, Ibro King, Ibro dha, Ibro, wa Ibro King dha, mee na galchi. Nasraddiin maal gootan seente haajaa teechumaa himadhu komantiidhaan dubbisuun hin beekan. Himadhu jechumaa. Tanaa garii. Amma saniifuu an akka haati faatee geeree tiyya akkana hin jenne. Ani haati faatee akkas akkas hin jenne. Hin jenne. Wallahi hin jenne. Maaliif ni beektaa? Waliin nama dha'uu feetan isin. Waliin hin dha'inaa naa bigeelee tiyya guddinyaa tiyya. Wallahi waliin hin dha'inaa. Waliin nama dhahuun gaarii miti. Waliin nama dhahuun gaarii miti. Maaliif waliin hin dha'inaa?